jireenya dhugaa haa eegallu. Arrumaantan jireenya dhugaa haa eegalu. Muuziqaan hadiisaan haa jijjiiramu. Qalbiin keenyallee qura'aanaan haa ta'u. Kofoon hijaabaan haa jijjiiramu. Seenaan keenya gara du'aa osoo hin jijjiiramin nuti haa jijjiiramu. Waan nafsiyyaan isaa wali jetteen guututti moo'ee argamu qixaaxa boru rabbiin qopheessisan jalaa bahuuf isa gargaara. Nuti muslima hanga taanetti hanga maqaa muslimaatiin yaamanetti hanga dandeenyu hunda seera muslimaa haa kabaju. Osoo hin dadhabin haa jabaatu. Rabbii keenya guddaa osoo hin aarsin, osoo nuti hin aarin haa deemu. Namni hanga fedhe addunyaa tanarra jiraatus ardii tana gadhiise. Duniyaan jireenya hanga murtaa'e qofa. Xumurri keenyaas akhira. Dalagaa gaarii yoo qabaatte jannata rabbii fi rahmata isaa kajeeluudhaaf hin qaanfatin. Waggaa kadhattuu hin qaanfatin. Namni imaana bareedarra jiru hin aaru. Waggaa rabbii kadhattu gammadii kadhatu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka ati du'aa kadhattu kan carraasiif kan yoo ta'e waggaa san carraasan itti fayyadan. Tujjaarallee waan guddoo gaafatan. Rabbi birallee buutee jiraa waan guddaa gaafatu. Waan qaalii gaafatu. Yoo gaafatte jannata gaafatu. Jannata irraa olii al-firdaws gaafatu. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam akkas jedha. Addunyaa tana kan dalagaa ta'uu beekee qabsaa'e. Kai addunyaa tanarratti laafaa dadhabaa ja'amuu kan jibbitu yoo taate jabaadhu hojjetu. Waggaa takka bakka deemnuu fi maal akka dalagnu nurraa bata. Maaliin dalaga jettee hin cinqamin. Dalagaan qofti halaal haa taatu malee dalagaa fedhe dalagi. Dubbisuu ta'uu danda'a, barreessuu ta'uu danda'a, waan biraan deemuu danda'a. Atummaan dalagaa irraa fagaattee dalagaan badde hin jiru. Ilmi namaa kan jijjiiramu haaluma dalagee. Isminnaan nama dalagee fi kan dalagne wal qixxeessu. Nama saffii tokkoffaa irra salaatu jiruu fi kan saffii lammataa irra salaatu jiru wal qixaanti. Imaamni imaama ta'uu kan danda'e beekumsa isaati. Wallaalaan osoo nama keessa jiru akka nama keessa hin jirretti zaafata. Maaliif jennaan waan hin barreef. Lubbuu keenya maaliif waan gaarii godhachuu dadhabu. Addunyaa kanarratti wanti hin dandeenye hin jiru warri ja'amu waan ajaa'ibaa yookaan uumanidha. Ji'a irratti ba'amu gurbaa hin danda'u hin ji'in hanga yoomii nama faarsaa jiraatu. Hanga yoomii nama jala deemti. Hanga yoomii jireenya namaa jiraatu. Addunyaa kanarratti waggaa hedduu jiraatti osoo waan takka hin kaa'in yoo gara aakiraatti imalte nama gaddisiisa. Addunyaa kanarratti maqaa nama meeqaa ka'ee jira. Keetuu maaliif hin ka'in ni danda'a jedhii of wajji wal falu. Rabbiin nu haa gargaaru. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر.